Oduu Orofaan Toobiitiin. Gaashitoon tokko dogongoraan paantii dhalaa kaayyachuun wanti harkaa wal jijjiiramtee jirti. Ahmeen Adiisaa muuziqii dhabeetiyyaafui. Gurbaan biliyeenarii Itoophiyaa kan yeroo dheeraaf tujjaara ajaa'ijaanii arrabsaa turan shittoo bitachuun tujjaara urgaa'e ta'uuf gabaa dhaqee jira. Abbaa dukkaanaa mee shittoo tujjaara ajaa'iba urgeessitu fidime. Mucaan tokko akkaan beela'uu keessa garaansaa baatirloo shutdown jechuudhaan hoteela seenuun nyaata hanga meediin chaayinaa saanaa mul'attu nyaachuun saanaa warra dhiquuf hojii salphisee jira. Garaa kiyyaan beeka laaffisoo malee wanni biraan guutuu yaa rabbi guuchisitu manna gagaarree daabboo fi fulkana waan beeku. Gurbaan tokko qayya sirriirraa liibistik tolchuudhaan dubartoonni haala salphaan hidhii akka bareeffataniif haala mijeessee jira. Sababa kanaa warreen mallaa dhungatan hidhii qajeelaa jiranii. Yaa bareedduuti yaa barcika dibatte moo liibistikii irra qishisa.